ارجع الفوف تيفي ايش هي سي دي ميم اجوم للمنام وتنكبوهما يويا اشما كم جرتو كبجم تو تافر دفتو تكوبي اورميا 24 نجاف جلالي توكمان بكجرتن داتي هندكي سني فيات اوجيتشا غيا رالي سيناون نمبر سي سني كي ساتوكو سنيف قبت ديوان انديات ديروف هنگت عمر كوبي كناتي لايك في شير اكنو ملي سبسكرايب كوچون نولين ترا لايك غوچون كيسن نمو تهيد دوبرا سينان كون اكا دكبو في اكا رابرتن انيس هوجي كي يتي اكا نجباتو نكو دام اپلكيشني موبايلي افان عربيفا غرا افان روموتي افان رومومو غرا افان Rabifati isnif jijiru dan da'u jechuta heddu guya guya dan fayyadamnu kanuf kesa gawu linkin isa komenti video kana kanjal kabajala jira linki sanatukun application isana bufachun amuma itti fayyadama jecha garasina kanatti kanisin dabarsu ani gammachi istashomiti ajom nilmanama ilmit ira jalallin yokinimmo haati mana sai rol fof tifi Mira lama kaba, mirri inni jali kaba, sodatani isani badu, mirri inni lama famo gammachudan adunya adda kisa sienuda. Alli nama umumtota rabbi lafakan ratti ume kisa, oljet ekan nemu kabajama ulfina guddakan kabu gafat alatu hati chinin surra oppa fatti rabbif galatakan diesitu fakkati ofi lafatae da. Marre ganuti alli nama kana gafar gannu da. Mirota lama kannin kankisumme sinum. Akku makan ise badukuni jeru argachuf wagga afurtama. Waggashan tama Sera umama kan umeta jala jachun Abdi daan kan ekkatu Yoto leif kan milkao Yonto leif immo kan immilko Nijram Hata utigaru Rabbi hundumayu Kit egot ewaan umif Tokkof ala kennun Tokkof immo ala awwachun Garagarumma umu saamitim Kan ala dawwatin Bakka isa wabara Kannin ala gaban kanin gabanne Kenni fitu jram Kanammo hala jirinya namota Ala utoyna ركتين جمدني واكساني غلطي فتا زراتن الرا أرقوني دند أمام سينان كينيا كنغوية الرا أببا منا حاد منا فودي باتي أرففاتي الفوفتي في جنان إيسي بدرتتي فتا حاتي مناف أببا منا كن غايلة كيسة أتوولين سينين دراب وقال ماف جالالان ترانيروم يروسنا التقرو حاتي منان تاري ننلفاء جتي جلقوما سوداوان كواتيف يرو جالالة كيسة ترتتي والكن نمتي في والتتك أكميفو جال اللي شي إساد إراف إيا ممتون تريم كانان قويان غاي لاشي كأيب غافة قويا غاي لاشي كبجشي أببا مناشيف كميتيم إنس غمدي هنجلو بونكو الدنيا كان رجر توتي سديسين إسيوين ديمو جيچون وادا غلي في والنجرينيان باتي أفري روكو تن هاتي منان أببا مناشي دان يا أببا مناكو غمدي أنا مسيف الفا إرا جتي رو ستروبتو ناسون ويرانا ميم إسا كمين غمدا جالالان يوم والكوفنيتي دائما غراتي باتا ريفون كامكي أرقامتي إي وقالا مبودي ألفا أوف مالتو سي أريفا جيسي أما دفيتي ألفا كانا أفر راباسي كانان ألا بلتي دان ولين اتفوفوين دان ديون جد إيغا فتانيم يرو كانا هاد أمانا اتبتاتي غليم إشيد آف غايلا كيسا سينتي دائما قد أجون أببا منا غمد جيسو شيديم آتا أوتي كرويني تولين جن Menim, esenis daima ajesu korab serra ada bodu anafilan noda jadi himbas jette di denim. Yero kan enis, eg kan tei hara kasi gati mana keraskan pelatu wanya tus wan dogdus of dan tei gafa belufte gafa eote ofike bakkan jeruti fig de lufta ilmu kemo gudifatu anisin singgafatu jadi isi denim karate bosse ihte jenanis ihe dagau di denim filan no gerabra waning gamnif mana sana kisa guya kudashan aku majratin bakka buan warri abba mana mana kresani abba mana ke gati mana krain kam falle erga kam falle guya afurta madar bira guya shan bilisanta acerta yo hinga faltani te dafa la kisa jede ka fatam yero kana shenis hal rajartu tim tim namni tokko tokko rakko nama kanu batu namni tokko tokko mo malakni waqate fi rakko nama kanim beknu coptorratti akka fanto dan rakko ratti rakko nama dabalu nijra bakka bu'an mana kana ega mallaka hinkawanne lakkisi jede jalamuretimim yero kana shenis tole anna lakkisa meshanum tikiyalle madaba
baratti naqadheen mooraama kana keessa naafaa taa'u jettee yeroo gaafattu lakkii hin ta'u xuraa'aa mooraa keenya ni fokkisiisaa jedhee deebisaafi yeroo kana isheenis waan mana keessa jiru madaabaraatti naqxee mana sana keessaa baatee balbaluma mana sanaa daandiirra dhaabbatee gara deemtu bitaa mirga ilaalaa barbaadaa imimmaan ishee gadi yaasti. Yeroo kanatti abbaan manaa mana kanaa konkolaataa qabatee dhufa. Mucayyoon kun eengadde kana gaa'ela ishee kan dhaabbatte mitii maaltu si boossisaa meeshaa kee qabattee eessa deemuu fi abbaan manaan keessa dhaqee jedhee gaafataani. Yeroo kanatti isheenis dhugaa jiru himte. Bakka bu'aan mana kireessaa sunis akka ishee baase yerootti dubbatu inumaa kootu ol deebi'i jedhee mooraa sana keessaa mana biraa bareedaa hin gireeffanne har'aa kaastee mana kana keessa jiraata kanfaltii namni si gaafatu hin jiru jedhee isheetti dubbate. Yeroo kana isheenis baay'ee gammade garaatti waan baatuuf oliif gadi naanna'uurra kunuunsatu ishee barbaachisa. Abbaan manaa mana kanaa waggaa 10 dura haadha manaa isaa waliin waggaa 4 erga jiraatee ilmaan 2 erga godhattee fi booda balaa tasaatiin jalaa boqotteeti. Innis haadha manaa koorratti hin fuudhu ijoollee koorratti nama biraa hin fidu jedhee kakatee ture. Haasa'uutii garuu bareedina mucayyoo kanaa of qabuu ishee jechi arraba ishee keessaa ba'u keessa isaa waan hin jifateef yeroo isheen ulfa baatii 6 taatu ani daa'ima 2 qaba mucaa kee akka mucaa kootti nan siif guddisa na waliin jiraatuuf eeyyamamtuu taataayii jedhee gaafata. Isheenis yoo jaallattes yoo jibbites silaawu rakkataatu ulfayyuu fudha waan jedhaniif dhugaasaa ta'u sobasaa ta'u guyyaa 2 buluuf eeyyee jechuu malee filannoon qabdu ture. Haa ta'uutii garuu namni kun nama ta'ee fi nagaadhaan eegamtee akka dhala isaati daa'ima isheen deesse fudhatee guddisuu eegale. Gaayilli isaanis bareedaa ta'e turtii waggaa 4 jireenya addaatiin mana nama kanaa keessa dubartiin kun jiraate barnoota illee baratee turte. Haa ta'uutii garuu dhaabbata nama kanaa keessa hoggantummaadhaan hojjette. Kanaan otoo jirtuuti abbaan manaa isheen duraa daa'ima ishee ulfeesse dhaabbata kana dorgomee qabxii gaariidhaan darbee af gaaffiif haadha manaa isaa dhiisee deeme duraa ni dhaabbata. Haadha manaa isaa sargee ni nahe. Haati manaan isaa duraa kunis gaaffii akkana jettu gaafateeni. Haati manaan kee akkuma gaa'ila waliin uummataniiti yoo siif ulfoofte dhiistee deemtamoo waliin jiraata jettee gaafateeni. Yeroo kanannis amma hojii dhufee dhimmi dhuunfaa hojii waliin qabatu jedhee yeroo deebisuu fi isheenis nama mana isaa keessatti amanamaa ta'etu mana namaa deemee amanamaa ta'a. Ati kaleessa mana kee keessatti amanamaan turre har'a ammoo mana namaa dhuftee qabxii gaariidhaanis qormaata dabartee dhuftus dhimmi ati amanamaa taatu hin jiru. Kanaaf nuti si qacaruuf bakka hin qabnu hojii makee duraa hojjechaa itti fufii jettee deebisteeni. Innis boquu gadi qabee gochaasaa kaleessaan hojiin kun isa darbuu isaati lafa dhidhiitaa deeme. Lafa kanarra haalli mijaa'aan yeroo hunda namaaf fudhatu haala mijaa'aa hin mijoofne tolaa badaa keessatti haati manaaf abbaa manaa jaalalleewwan wal danda'anii waliin dhaabbachuu qabuun dhaamsa qophii keenya guyyaa har'aati. Hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa jechaa yoorraa barattan sheer laayik godha. Appilikeeshinii moobaayilii afaan arabiffaa gara afaan oromootti afaan oromoo immoo gara afaan arabiffaatti jiru linkiin isaa komentii viidiyoo kanaa kan jalqabaa jala jira. Linkii sana tuquun appilikeeshinii sana daawunlood godhaa jechaa qophii seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinuti bakka jirtan maraan turtii gaarii.